Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya qaali. Salaantaan tiyya tanan irraa burqatee bakkuma isin jirtan maratti gaara tabba baatee isin dhaqqabdu isiniin jecha. Har'a immoo viidiyoo ajaa'ibaa takka isinii qabadhee dhufee jira. Viidiyoon ajaa'ibaa kun maal jechuun keessa hin dhalu. Viidiyoon ajaa'ibaa kun akkuma isin argitanitti waan isinillee ajaa'ibsiisu, waan nallee ajaa'ibsiise, waan nallettillee gaafii ta'e, waan ummatuma Oromoo guutuuttullee gaafii tahaa jiru, gaafiillee namatti taa'u jechuu kiyya takkaa waan argeetis hin dhageenye awwal marraa dhaga'uu kiyya. Intalti tuni jinnitiin heerumee wallaahi dhugaan se'an yookiin ajandaa godhachuuf fi waan biraatiif yoo ta'e malee namni tana jinnitti heerumtee jee isi saddaqu tokko ni jira jee yaadu. An akka mataa kiyyaatti an garuu akka kiyyan hin saddaqu. Maaliif yoo ta'e jinnii tana isitti ergitetti heerumuu dandeessi. Eessa wal quba qabaatanii isitti heerumuu dandeessi. Hariiroo tam jinnii hojii qabaatteeti jinnitti heerumuu dandeessi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duniyaan karaa deemaa jirti obboleeyyan kiyya qaqqaali. Wallaahi laaziim gaafii natti ajaa'iba natti. Maaliif yoo jettan hin isin argatti hin dhageenye hin isin beeku. Awwal marraa dhaguu kiyya wanni kun jechuudha. Gaafii natti ta'urraa yoo inni waan kana dubbachuu jiru gaafii natti sammatii tanattu gaafii guddoo natti. Maaliif jennaan akka argee hin dhageenye duraaf yeroo duraatiif dhaga'uuf nama jinnitti heerume yeroo duraatiif jechuudha, yeroo duraatiif dhaga'uuf wanni yeroo duraan takka awwal marra argatu sumatti gaafii taati. Sammuu na keessaa deebiteeti wanni akkanaatu maali jechuudha. Mee numa dhageeffadha, numa laalaa balayyee. Isuma tana qofa allaaleetiin qofa dadhabe, dhugaa rabbi dubbachuudha. Isuma tana laaleetiin quufuu dadhabe. Maaliif waan takka waan sii liqimsamaa takka nyaatus galsi gotti. Naa liqimsamuu diddeen akka mataa kiyyaatti. An nama biraatti akka kiyya kana yoo tahaa jiraate hin beeku, garuu dhugaan ta'uu didde. Bas ajandaadha, garuu kan ajandaa godhachuuf waan ajandaa godhatan dhabamtee waan akkanaa ajandaa godhachuu jechuun alaamaa qiyaamarraa waa takka jechuudha. Namoo yaada akkanaa hin qabnellee karaa yaada akkanaa oofuudhaaf jechuudha. Maali shamarran keenya maal yaadaa jiran? Maal wanni isaan yaadaa jiran tun jechuudha. Uuma isaan yaadaa jiran tanaan dhibeewu. Uuma isaan itti yaadu jiraniitu na dhibe. Maaliif yoo isinii jirtan? Mee koomantii jalatti na beeksisa. Wallaahi dhageen beeku kana awwal marraa dhaga'uu kiyya gaafii natti sammuu murteettiin gaafii godhu jira. Maaliif takka waan dhageen argine waan dhagee hin beekiniif jecha gaafii nattaa jira. Maaliif waan duraan argitee beektu, waan duraan dhageessee beektu takka wanni kun dhugaadhaa jette sammuu sana fudhachiisuu dandeessa. An sammuu tiyyaa fudhachiisuu hin danda'e. Maaliif jennaan hin arginees hin dhageenyees akkuma bas dhaladheetuma hangana ga'ee nama jinnitti heerumu, nama jinnii wal quba qabu hin argine hin dhageenye. Shayxaana qofa nama beektee namatti hin makamne, shayxaana ala galu kan namarraa bahe san qofaan nama jinnii hojii deemu jechuu dhage. Nama hojiin jira tokko jiru ka bas rabbi gabbaruu dhiise waan biraa gabbaru san qofaan nama jinnii hojii jiraatu dhagahe malee nama xabihii nama jiraatu, nama akka kiyyaa ka jinnitti heerumu yookiin jinnii fuudhu dhagaheetis hin beeku. Maaliif jennaan sammuma namaa hundattuu gaafii ta'aa jira. Warri akka kiyyatti wanni kun gaafiitti ta'e koomantii jala na beeksisa. Wallaahi dhugaa rabbi dubbachuuf kanatti gaafii guddoo, gaafii gurguddoo kan isaan galee jira. Maaliif jennaan awwalarraa dhaguu kiyya wallaahi laazii maali wanni akkana? Innaa lillaahi innaa ilaihi raaji'uun. Obboleettii waan kana immoo ajandaa godhachaa jiraatte rabbi sodaadhuuti. Ijoollee Oromoodha, nama maallaqa jaalatu jira, kanuma akka keetii maallaqa jaalatu jira. Hayyaati akka nama maallaqa jaalatu gootetti maallaqaaf hin jilletti heerume jechaa jirta. Tasdaranii ta maallaqa jaalatu jira, ta maallaqa san jettee jinni tana yookiin barbaada. Jinni yoo barbaadamte shayxaana waliin dhufta. Jinni san barbaada feetu ishii san heerumtee jiraachuu dandeessa, nama biraallee itti naquu dandeessa. Rabbi sodaadhu, waan akkanaa tanarraa dhaabbu. Obboleettii akka nama tokkootti, akka dhalaa takkaatti, akka intala musliimaatti sanuu mataa hundee gadhiifattee faranjiin taane, ati faranjii miti barati. Intala musliimaa yoo taate, intala kaafiraa taate akka feete ta'uu dandeessa. Amantiin feete daangaadha qabdi. Amantii musliimaa keessa wanni akkanaa gonkumaa hin jirtu. Hin dhageenye. Nama jinnii gabbaru, ka jinnii fuudhu maaliif beekna? Sheexaana beekna. Isumaa'u nama wajjin jiru beekna. Nama namarraa achi bee tokko ni jiraame nama akkasiitti beekna. San waan ta'eef kanatti haatanii dhiifama narraa ta'a. Waniin haasawaa jiru tuni yoo wanni isiin dalagaa jirtu dhugumaan tileena dhugaa taate, wallaahi hakiita taate, alaamaan qiyaamaa dhiyaachaa jirti. Obboleeyyan kiyya, maaluma taatan? Rabbi sodaadhaadha. Waan akkanaa tana ilmaan dhalaa Oromoollee ganaafillee tana qoon barbaadina. Maal taatan? Ifi sheexaanatti heerumtanii sheexaana nama geessuu hin barbaadina. Ifi sheexaanatti heerumtanii nama biraallee sheexaana geessuudhaaf yaadan godhatina. Duniyaan fiixeessa arra dhuftee boruu dhabamti. Kaarra argate boruu dhaba. Maal taatan? Maallaqa duniyaa jettanii waan hin taanetti seena. Waan rabbii keessanii wal isin dhorku hin dalagina. Waan rabbii keessanii walitti isin fida. Miskiina akka keessanii ka dalagee argatu, ka dalagee argatu, ka hurkee fidu sanii hojii jiraadha. Wallahi dhugaa rabbii dhugaan isiniin jechaa jira. Dhugaadhaan isinitti haasawaa jira. Wallahi. Maaliif jennaan, wanni akkanaa waan fokkottuudha. Yoo inni viidiyoo tana keessatti dallansuun qaba. Viidiyoo bareedduu hangaan qabadhee isin dhufetti chaanala kiyya kana like, share, subscribe godha, nama hunda biraan naagaya. Keessaafuu ijoollee teenya biyya Arabaa keessa jirtu san biraan naagaya. Akkasiniin isiniin jaa, hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isiniin jaaladha. Bye bye.